Welcome back. Maganagaan deebitan, maganagaan dhuftan. Kun podcastii Ilma Hormaati. Ashama hordoftoota podcastii Ilma Hormaa. Akkam ooltan, akkam bultan, akkam jirtu, jajjabaattu, seenaa qabsoo bilisummaa Oromiyaa. Shee xalileessaa qumbii waliin isinii daddabarsaa jirru marti keessanuu jala deemaa jirtani. Warra waan kanan daawwanneefis illee daddabarsaa jirtan ka jedhu abdiin qaba. Egaa akkuma beektanuu ammallee seenaa qabsoo bilisummaa Oromiyaa kan Shee xalileessaa qumbii irraa dhaggeeffannu hin dhumanne waan hafe har'as nuun qooddachuuf dhufanii as dubaratti argamu. Egaa bakka jirtanitti marti keessanuu kabajaan akka isaan simattan kabajaan isin gaafadha. Sheeka. Baga nagaan deebitanii dhihaadhaa. Ayyee baga nagaan jiraatanii yookaan kan nagaan eegdanii walitti deebinee hundumaafuu. Ayyee akkam jirtan torban kun akkam ture afyaan keessan waa marti. Fayya wallahi. Fayyaan bireeda. Ayyee maashaa Allah. Bireeda jechuun saba rakkina xiqqoo duraan sukkurri jankun namiilee ijaaf xiqqoo taate malee. Fayya beeyta dur gabbata gaafate beeytu san kaayyamma. Faawulta dhiisee waan nyaata waan dhuma dhiisee qadheeffa lafee qofa teessan malee nagaa. Lakki wayyaa qabdan biyya warra adii kanatti namni qaqallaan fayyaa jedhanii xiqqoo nama gabbate irraa waa himani. Hayyee gaafattoo waan haga bara chaartaraa turee fi waan daddalagaa turtan nu himtanii maayyii wanni kun egaa hin taane waggaa tokko booda chaaptara gadhiisanii bahuun dhaabas mudate. Egaa san booda warra dirree bahaa turtan qabsaa'otaaf hogganoonni maaltu isin mudate? Bobbaan maal fakkaataa ture? Bobbaan diinaa maaltu isin mudate? Mee kanammoo dhaloota haaraatii fi dhaloota dhufuufillee seenaa sana nuun qooddadha. Barakaa argadhaa. Ayyee galatooma. San quba qabdan gaasaawu namni Oromoon hundinuu quba qabdi miseensota dhiisii akkuma chaartara seennee ka warri Tigireedhaa dantaa isaanii malee tabiraa ta dhugaadhaaf hin deemanii jaarmiyoota biraa kan ifii tolfatan malee jaarmiyaa bilisa ta'e kan dhugaa wajjin tokkummaa uummatanii mootummaa ijaaruun barbaadanii adda bilisummaa Oromoo hin fedhanii saniif qabsoo godhaa turanii achi keessaan dhiibanii baasu quba qabda gaatufaan waan si mudatee beeytoo alleeni. Kanaaf dhiibbaa hedduu godhanii keessattuu gara bahaa Harargee karaa guddicha adii kanarra malee Tigireen bakka takkallee akkaan qabdu dhuunfaa keenya jala jira. Finfinnee irraa kaasee karaan guddaan adiin jechuun karaa asiin ciroo keessa bahee hirnaan akkasumatti oborraa keessa bahee dhangaggoo fi dhangaggoo guudhaqee karaan kun lama ta'u. Kun Dirree Dhawaa gora kun magaalaa Hararee kutaa. Akkasuma karaan magaalaa Hararee kutee magaalaa Harmaayaa keessa bahee magaalaa Hararee seenee Jijjigaa kun Ogaatee keessa kutaa karaan kun. Karaa adii jechuun kana. Karaa adii awuraa godaana dur tolchee ispaaltiin qabu beekta. Qixiraan jangattiin goone karaa adii janiini. Karaa adii kana achi bakka takka hin jirtu jecha. Dhuftee guyyuma gaabiyyi seennee hoo nuti yeroo sanii gad turree isaan makiinaa yaadu. Nuti ammoo miilaa yaadu. Hogguu isin kufaatii kaatee jirtu lafa san irraa duraan jiru irraa kaanee namni bakka bakkatti warra madee ol haa turre. Achi ka'ee warri karaa naannoo Harargee kanatti ramadame. As karaa billigaa olii kanaan bahanii karaa miiccataaf eenyu machaaraa kan dhufan jechaadha. Dhufanii yoo jedhani diinni duruu karaa ciroo seenu jirti. Abooda faajaniin uummanni makiinaa fidanii fi makiinaa tana seenaa jedhan uummanni keenya. Dafannee isin geessan osoo isin ciroo dandabarre. Hiddi waraanni amanee fudhatu waan kana. Osoo isaan asii miilaa kan eeguu isaan badda isaa ganii manni jedhe kaata isin ciroo keessa baatee ciroon kun layitee beektu beekan akka dhooqaa keessa jira. Achirraa golbe arba rakkatee jedhanii bakka san. Arba rakkatee karaan
بديس قلم سوكون أشين شجرة خران كون كجورو قديم خرلي بجدين سود كمان هرنان دبر هيك هو جنبك إنسان وراني كان يلوفو إسين كاتر بركتة أفتى دبرتي هير خراهرنا جرء عند وفق بثاني وان كنيا حبرو في تيان وان وفق أكسين دولن خراد مرة جلت أريد ورك هرا كنيا أبرات دخا جالبوني سفان أتوم سافاجي يا فلا فتنا ما بيرتيو جوجل لالتين أركتهم بيتا كان دهر خاني وقول سرواج الراكرة كباتي وفني وقول سان سلا درجة يعني قبضتي جن يعني كاه قبضت برت ويا كنت جاي أكسمتي مجا حرمايا سنت دبرت لو حرمايا سنجيسو والرجال جلاسا فاتو جرا ورانا سواليني خرافة سي دفني يو إنسان سلا عوداي جن أكسين هم الرئيس السين هم الرئيس في عوداي مجالا هر والبيرة يو إنسان بكتر جان قاتي سين أوريا كنت دورا جمسين سينو هدور كي وران مدا درجي هفتي akkasuma gaafutte siin akkana waan akkas taatee jira waan karaa kana tahini bakka tanuu harkaa qaba waan goote ammoo karoota irraa maqu kana hogguu gubbaa karaa adii irraa dhufee akkuma si jettu ooli hirna qullubbiin qarsaan dhufee bakka dhangaggoo jantanatti daama hundi gara dir'aa gagguree kun gama haramaayaa fi kana achi goruun haraan as deeme maal jedhani harabdeellee jedhanii jirti harti harmaayaa malee harabdeellee isaa as jirti akka harmaayaan geessu bishaan magaagannaa fa'aa guutasi karaan tokko namni sirraa karaa guddaa kanarraa gad dhufee fi kan magaalaa irraa as bahe gaara mul'ata akka deemu gaara mul'ata akkuma biyya addaatu kophu bahee taa'a waan si ajaa'ibsiisu asitti karaan goreecha gama gaara mul'ata maal jedhanii bakka inni karaan itti goruun tana warri dur Haayile Sillaasee irraa kaasee hanga dargetti bakka leenjisa waraanaati. Dirree biree dabala. Waraana achi leenjifatan jecha. Wanti qorannaa qabdiimi. Daftee dhufteetuma kun harka qajeelee kun asumaan leexanaa jedhanii egaa bakka sana bakka kaamboo leexanaa maal jedhanii achi karraa maqanii gama gaara mul'ata qajeela. Itti gadhiisaniiti gaa makiinaa qabanii magaalaa Gurawaa. Gurawaan tuni magaalaa bulchituu gaara mul'ataatti dur magaalaan guddittiin isii. Iyyaasuun keenya illee dur achitti hidhame. Iyyaasuun bakka maal jedhaniin hidhaa Iyyaasuu jedhanii hanqarraa. Lafti tun gaafaddaa asimiisa keessa isii gaarri amma Gurawaa kun akkana qaratee ol baha. Yoo maappii farra laaltanii harkatan. Kana magaalaan akkanatti as tulluu xiqqoo tana jalaa tana akkasitti ol deemanii qotanii achi keessatti hidhamee jecha Iyyaasuun. Amma horiitee dhaqxeetu bakka magaalaa tana qabatte magaalaa Gurawaa. Magaalaa biraa achi dabruu hin dandeenye. Jarri keenyallee kan karaa gadii karaa andiyyaa kanarraa dhufan baddannoo dhufan jecha. Warra dargii tokko dura achi keessa hafee kana dhaabanii keessaa baasanii ari'anii dhugoomsaa fa'aa warri walaafas waliin jiru. Isaan kutanii jarri bakka isaan qabatte jecha. Kalaaf kanarraa mayituu bakka takkitti isaan tasii qabatte. Akkas yaahii eega chaartara seennee isinuu beeytanii kana keessaa nu baasuuf rakkoo guddaa ture. Meeshaa kana saamtee galchiti gara biyya Tigiree ooftiin makiinaalee gurguddaa warra mootummaa kana taankiidha makiinaa lolaati kan hunda feetee oofti waraanni keenya garaa amma birraa karaa dadarbira jiru qobboo jecha gaa qobboon karaa guddaa olii dhufu sana asfaatti qabalee waraanni dhawee guyyaa shanfaala oli deemee leencoo lataa afaan dhufeeti gaafa achi jidduu seenan ani kararraa kiiloomeetira 5 hiigaa gaafa jalsan qobbootti waraanni achitti makiinaa fa'aa irraa gurgurataa ture karatti eeganii warshaa hunda saamaa turte wanti warshaa dirree dhawaa kun dur dhaabbate beektanii kottooni jedhanii kottooni dirree dhawaa jedhanii warshaa huccuudhaati huccuu abjeetii marre kana hunda kaaftee bara godaansitee qarraan jiru amma Tigiree kana
Sammalee waraana keenya nuti amma magaalaa sanas keessa seenne barga. Duraan dhufaa kee jalatti ta'in. Guutuu magaalaa seenne maal jetti? Akkatti aabaa walii galee kartuum dha'e. Kartuumitti osoo finfinni dhufin isinillee bakka qabattan teessan nuti seenu. Nullee bakka qabanne kan jiru bakka nuti qabanne seenii naannoo jettee jira. Akki tola fin teenya namni daangeessu jiru jennaan. Afaan bakka hirna magaalaa guddoo hirnaa sanitti wal fixaa turre achittiin akka dhuuti jettee dubbanne godhaa ture egaa yeroo haqaan achiin deeminitti asaniif amma magaalota hunda keessa jira jechuudha. Magaaluma karaarra jirtu tana hundaa'u nuus keessa jirra. Warra garii sossoo'u dhokkiti. Haa garii qabdeetuma dabballoota waliigalteen kanaa miidhanii finfinneerraa ergamanii namni haasawee gaafa nadhiinfaan dhufuu jedha. Haasawanii jan maal godha seete amma? Haaya kan akkanatti haa waltaanu jedhanii waltahanii waraanni keenya egaa magaalaa sana keessa bahuu oolaa hin oolu. Dabballoo isaa jira. Yoo kana keessa baane inni dhoorkiti yookaan qabdi akkumatti. Rakkoo akkasii ture dhiibbuu isiiti gaa. Karaa galamsoofaa karaa nuti jirru goruu hin dandeessu. Maaliif gaafa guututti nuti dhuunfane arba rakkattee kanarraa achi goruu hin dandeessu. Karaa guutuurra malee. Gaafa waan takka waliin haasofna jette faa dhufti malee hin dhuftu. Gaaf tokko warra nama nyaata jaal tokko jira. Durri gaaruma dhageenya amma eegasii dhugaa ta'uu garree. Warra karaa gojjabii dhugaa nama nyaata jedhanii jira. Jarri takka maatii tokko ciroo keessatti waa nyaataa turte uummanni himanii nama nyaataa turan ijoollee hunda. Waqta Tigireen dhuftee israa'anii qabu haatu ni dheessaniiti galamsuu dhufan. Nu ergitee warra akkasii dhufee akkasii godhaa jettee himtee uummanni keenyallee inni beekanii akkasuma himanii hidhatti guuran. Amma gaaf tokko akkasitti saniif namtichi gaafatamaa gaaf tokko fa'aa dhufanii dhugaa safaa wajjin haasawaa turan. Ati gabaabduutti lafa tana hedduu keessa deemuu hin dandeessu. Bakka hundaa dhiibbaa hedduu gootee gaanu baaftee maali siimaa ta'e olii deessuun sanii jecha nuti eega baane maal jedhanii karaa bahaa jirru kuni. An duraan akkuma siimettu duraan finfinnee deemte jedhanii ka'anii finfinnees deemuu hin dandeenye. Lolli waan ta'eef. Gaafi kun gaafa 1992 jalqaba. Naannoo dadar dhufne. Naaf dhugaa safaanillee galamsuu kaanii quubsaa fa'aa jiru. Amma hogguuti qodaa buna lolli ta'e bakka hundaa deemaa jira. Mee dhaabbaa kaanuma rabbi haa baasuuti deemuu hin taane naan jedhanii ana akkas bilaash maaliif hin ta'a jeetiin akkuma jee karaa baasuuf seene lafti gaa karaan hin jirre tun qalfa guddoodha. Konyaa obarraa kana karaa carraa kaasee hanga kun eellee kana gabba'utti karaa dullacha dur gaafa sillaasee namni harkaan tolche biree jiru. Kana achi makiinaa awraa godaanaa kana garreeffu qaqqabnee jira. Isa kana fudhanneetu karaa kana haynee eellee kana keessa gabbaafnee achi boodaani. Osoo doozar sun dhufeeni maaliin godhate karaa Harargeetti baasuudhaaf lafti tun gaalaaf tartiibu Harargee hundaafuu jiddu waleessa. Gama Harargee dhiyaatti namaa cirsiisee baasee jechaadha. Hanga laga dhugoodha innutti. Asilleedhaan gara bahaatiin hanga laga raambisitti cirsiifnee baafne. Laga raambisiifnee hanga raambisirraa ol bootti. Karaa kanarraan baasaa ture. Madoozari faas fudhannee karaa kana hidhee hidhee tolchitee akkasitti karaa Harargee dhiyaatti guun silaa laga dhugoo hona gabbuusuu haanu. Dhagaa tokko rakkina mudatee waan ittiin dhoofu faan qabnu beektaa. Ifduuba deebinee karaa biyya gamaa gaara mul'ataa kana deebinee karaan kun xiqqoo nuuf laafee karaa kana baafnee makiinaa walitti bahee jecha. Asaniin oofaa ture. Amma achi dura gaafa baddandootti maal ta'e duubaan dhufte gurra kaateeti laga Moojoo fi Mar'ee laga culli hunda buutee karaa waraanni keenya baddandoo quban qabne gaafa Mar'ee baddandoo jalsan ka'a. Gaafa hukuumtutti nama hartee fi waa himtu san duubaan dhufettee waraana keenya baafte as keessa. Waraanni dheessee miti. Ana ammoo sagantaa karaa tolchuu karaa qabaa achumaan makiinaa fudhadhee hanga magaalaa burqaa dhufe. Burqaa fi baddannoo wal bira karaa tokkorraa. Amma haala jedhu kana hunda gayu. Waraanni ni jiran gama jaalanii sufaa warra jajjaboo gurguddoo jira. Mee haa ol baanee waraana halaaluu jennee deemnee oola hin
amma joo maal taate waraanni keenya kun gaadhe warri nu facaas tokko sani dheedhiin waraanni amma haaraa gaa dheedhiin bara leenjisa akkaaruma fudhatan osoo magaalarraa kan baqatan bakka hundaa guutaniituma bakka naannoo baadiyyaa tan hunda jiranii osoo akka muka caayaa jala taa'anii namumaa qotee bulaa tokko nama yaa warkan kun yaa dhufte yaa rabbi simeka waxyaa faaqa caalaa jiru islamni kun warra nagalle warra dur jajjaboo qalbaan akkanaa kanallee islaamee hullee akkam taate jalma aboodhaa majana warra akkasitti dhufnee naa fi jaalaalii sufaan warra akkana faca'ee yaa'u kana dhokannee teenye waraan akka tokko qabannee amma kana qabnee jecha qabnee waliin guurre amma kana gaaftu dhuguu qabnu maal jedha eessi yaa taphooti hay bar lolli ta'eeti qorataa yaana jedhan qorataa jedhanii beeyta goblaantu jennuu kana jaalla lam ofaa walii yaa beek jedhatu gaabadii fi'ati qorata deemtanii eekoota hayyee qabneetu keenya hiine awwees irraa guurree ati akkasitti jaarallee warra ajoota waraanallee jaboo duraan turan hunda adaba afaa turre maal dhiibsan jenneeti waan maal godhanii misraawuu dirqii horiiti wantini ati hanga tokko asii kan adabnee anka ifira deebi'e sagantaa biyya deebi'e kun karaa raamis bahee karaa achii san tolchuu bakka sanatti deebi'u jalgaasan duraan dhubeeyte akka dhufeen alarraa dhufeen achi qubate achi jira burqaa saawaa tana burqaan saawaa magaalaa teenya ganda keenyaati usumaaf habilii kiyyaa fa'a bakka tana ture bakka hophuu achi ture inni hogguuti godhaa istool akkam jaaran seeta naannoo taatti istool kaawwaatti guuran gurguddaa jahamu akkana kana jaaranii turanii meeshaa hunda achi guuraa turanii amma wanti tun karaa eessaa nu dhufti karaa olii kanaan bira olii waraana isaa guddaa ture haa faca'ullee karaa bahaa gaara mul'atarra burqaadha gaafa kan sooma akkas jirruuti dhuftee isin mara geenya tologiraa mannuma himan akkana beekta lagida raambis kun gaara dheeraadha gama sii garra nuti warri gamana jiru kun halkan makiinaa isii tayaatu ifaadhaa garraa jecha dhufuu isiin garre harree ka'a jedhaniin namni warra akka gama guddoo jaalgalaasaa warra biraa faakaanii halkan makana kutanii lulleen oguu bari'u kaanii yaani amma makiinaa awraawwadaana jantan hunda fudheetuma osoo gaxoof karaa armarra gad baqa isaatumaa dhoofa doozarii gireedara tanimma biyya fuutee gargalchitana taan tadachii qaaceestuu sutana tan hundaa'u wali qibneetu oofana jecha akkasuma osoo oofnu oofa ollee bakka takka bullee gaafa lama dagguu deemnee nuti qarree raambis dhaynu beektaa gaa waraana hafe kanaa dhoorkaaf teenyaami waraanni asiin isii yaara muratanaa dhuftu dhoorku godhaniisi haata idaanuu qilleensa hore gaafa kan nuti dadhabnee galgalli ga'een maanii qubanna jeeyu anis makiinatti meeshaa hunda dookumentii hundi acha keessa jirti lumaa jiru aduun dhiif jirti beekta osoo nu arkini ijoollummaan olii wardii afrikaa keenya itti wal dhukkaas balan hogguu kun hoqaata makiinaatiif hoqaata dhuffatte amma galgalaa beekta aduun gallitu jirti asii kan hundi gaase eesse raambisiin nu jala jira laguma raambis buunee itti gadhiin alkoon yaani baane gama gara biyya indiyyaa kana baanee gaa bakka gandaa ilaallee ol baanee bullee ganama ganda baanee jalgalasa faallee bara baanee dhaqnee amma maal galasa dirqama naaf kenne amma warra facee kana wali qabiyye qajeelama fudheetiin qajeelee waraanni kun gaagara hundaa facaa jaala duraanu harree fusinii muka karaa naannoo baddaloo kana fa'a irraa faca'eesii jiranii miire amma asitti gadhiisee asirraa jalqabe waan facee bakka hundaa walii guuraa hanga mojotti deemnee booda namoota ajajoota jabaa laallee itti kenninaa bakka waraanni cimaan jiru laallee ho'aa jennee itti kenninaa osoo akkasitti sani jirru Finfinneerraa barattoota yuunivarsiitiitii fi Doktor Daggafaa fi Abdul Fattah Yusuf kan Awustiraaliyaa jiru kun faan dheedaan dhufan karaa Haramaayatiin dhufanii abdataan alabaa isaa telegiraama mana bilbilee akkanaa warra akkanaa keessumaa yaa bakka jaarsaa barbaadanii waraana godhee ergee sitti ergeetiin jira geessi hayyee jedhe akkicha qajeelle qabo fidanii oguu eegee bakka baalamaa godhee fi eeyinee dhufan jarrini jarri kun nama magaalaa takkaan bahin maal gaafata lafa baadiyyaa tana keessa amma gaangee barbaaduuf hin dirqame fardi hin jiru silaa'uu naannoo isa hedduu gaangee namoota gurguddoo jajjaboo tokko tokko qaba warra akka damiinanii fi kana
Amma na bilaan garre aboo eenyu gaangee eenyu fakka base akka tabaalaan baras qofaa jira jenna. Aboo dhagaa fidaa gaafadha irraa nuu fidaa jeeni jaarsa gaafatanii gaa eega taliila isaan je fuulaa minaa gaadhaa deebisaa jeetti kenne manguddichini gaangee sana fuunee amma jarri takkitti batana laba wal faragaa horaa deeman. Faragaa takka Abdul Fattaahi qoraa faragaa takka Doktor Daggafaa yoo namni biraa xiqqoo laafellee akkasuma goona akkasii qajeellee rigaa tarra qajeellee bakka jalaa isaan jiru dhayinee ijoollee yuunivarsiitii illee hedduu karaan nu harargeetu jechuu hedduu ture akkasitti jaarsa bira dhayinee yoo dhayinee achi qubannee waliin haasofnee haala jiruusi jara san nurraa taqabbalee amma maal jedhan adda fidee gara waraana abbaa biyyaa faallee walitti hafee jira waraan akkasii kafacha'ee fi waraana hundaafuu gaafatama fudhatee eeguudhaaf ol jira. Baajjata isin qabanii baajjata hallee fuudhee itti geessi. Deemnee bira. Maal ijoollee waan ta'e si ajaa'ibsi ijoollee xixiqqoo jiran tara gaba dhaabaa kaa ijoolleen bara qaama shanirra umrii jaamatu shanirra kaasanii hanga kudha ja'a jirti abban makamte. Aboo ijoollee xixiqqoo tana dhibba lama guuran dekke jaarsi. Taqawwee hin qabne. Waraana irra qoodaatii taan hagalchanii naan jedha. Hayyee jennee kaane. Dhuguu egaa karaa yaanu hiriirii dheerii waan biraati. Ijoolleen qawwee qabdi waraan hanqana wajjin jiru kaan duuba keenyaa haga tokko jidduu keenyaa kaan duuba akkasitti deemaa dhufnee mojoo kana buunee mojoo kana osoo bu'in duratti dhufnee gaalfa beektaa mojoo kun lafa guddaadha kama sootiisi. Gubbaan amma rigaata jedhamu kun pilaatuu jedhan kana gooroodha. Gooroo tana bakka hundi bishaan hin jiru. Yoo amma babaasan malee bishaan qarree jedha. Amma dhufnee bakka bishaan jiran laallee qubannee as qubannee amma bullee halkanii ganama waa faxarree yaa'uudhaaf yuujuu Tigireen tabaraa rabbii itti buusee nu horiiti. Eenyu Doktor Jamaal beektaa Doktor Jamaal fa'aan waliin jira gaa. Doktor Jamaal iluu babur. Fatansaa Doktor Fatansaa waliin jirra. Amma asuma numaa eegu gaangee takkaan qaba gaa amma anis beektaa nama magaalaa ture dadhabee eegaas xiqqoo gabbataa isaa ta'u gaangee takkaan qabaa. Gaangee qabuullee bitee sanii ta'u tun amma tan tajaajila san galchanii illee deemnan takkallee ni jirti. Akkasitti numaa taa'u. Isaan dhufte bakka isheen dhuftee guutan garraan ijaa jedhama. Iji jedhamtuun olirra kaaftee akkasii baqaa dhufti. Asumara olii keessa dhufteeti bakka bishaan jiran tana wanti nu cinaa baatee kuttee bakka ijoollee bishaan waraan waraabdu dhufti. Warra bishaan waraabuu dhufee dhufnaane warra qawwee hin qabne garga. Kana OBDO tokko mucaa eessuma tuuf ol harkan. Hai abaa eessaasiin abaa hojii jirta eessi jedhan nu as jedhan haati gira himee miti. Akkanumatti battala qabattee achiin ol garagalte haa. Wardiyaan ta'e achi jirti qarree gubbaa bishaan lafa ijaa tana keessa lafa bishaan namni irraa waraabu tona as jirti. Yoo isin ol yaa'attee dhuftu tigiree ta'uu bee hubatee namni dhaab jedhanii dhukkaasatti banan. Laa dhukkaasatti banan. Hai aboo tigiree eeti. Xiqqaatu ol baate gubbaatti lafarra ichaan kana miilaa orii taatutti lafa dhagaa san keessa ol baate. Lafa bareedduu dirree qubannee jenna. Yoo isin ol kaatu amma lafa kaaneeti meeshuma kan fudhannee qajeelle haa. Nu marsitee bara waan guddaa tuunis gubbumaan achi nu qabee tuunis akkasii marsitee bire asiin achi qajeelle deema. Gara nuursi kana. Amma qajeellee horiinee meeshaa kiyyallee baagii lama fa'aa jiraa harkaa qabanii amma deemnee xiqqoon jala wallee deemtee dhaabbattee duraa dabaanee namallee qaqqabnee haa ta'u galgala gaa deemnee ganta dhayinee amma ganamaas bakka takkatti eegu nama facca kana sooma jennuuti taa torfatan san falleen ani meeshaa kiyya kawarra ijoollee bira jiru fuudhanii goda awwaalanii nu barbaaduuf jaala. Namni kaabee itti diinni jiru bakka takkan taa'u. Tigireen fakkiin guyyaa akkasii yaatiimi. Kana amma garuma abbaa biyyaa afaan qajeelee qeela jeeti. Eessas dhufnee amma laga mojoo kana keessa ol yaanee lafa jallaa jedhanii jira. Jallaa sana dhufni garaan naqamee jira. Amma garaan dhiiga yaasaa jira. Abbee baan qaba duraanuu. Akka biran dhufu ol baanee as bullu hedduun hammaati. Amma
asfirraa kaasu oollee nama garii firraa erginee as mee waa barbaada inni ergitu teenya gante guddaa asiidha. As bullee eessira inni qarreedha hidheeti qabannee jecha. Gola guddaa jira bakka akkuma lagaa. Golti guddaan tun booda laga baati. As qabannee amma an dadhabee ciisa. Boolla naa qotaniitiin asitti bar dhiiga. Daqiiqaa 5 akkasittiin ayaasa. Maal ta'e amma huccullee maal qawwee biraan qabu namni warti illee na bira ni jedhaa wanni ijoolleen asirtu tuni waraana ciccimaa gurguddaa miti. Amma osuma akkasii jiruuti wanti mojo keessa gayyaati tun dakaa ol yaadimi ta mojo keessa gayyaatu kanaatu nama arke nama uummataa kalafa qotatu. Aboo akkam nagaa fayyaa jeen mucaa gantuu tokko kasiin qabdee harkan hayyee nagaa hay wal beekan. Aboo barta yaaboo meexaliidha siya tokko barbaannamee nu himi irteeniini. Garteena. Gati kan ta'ee jiru liibii jeeni. Aboo qajeela kan ta'e gaara qabattee bitun ol baateemi. Yoo ol baatu amma duyda jama kungaa. Gaara jaha ol baateeti laal akkana babbaqaqa. Babbaqaan kun layni guddaan achiidhaami kun amma duyda. Asiin tun gooroo guddaadha. Amma tarar ol dhufte. Ogoo dhuftu gadda geesse. Jara tokko saylii takka cimtuu kalee erginee jira. Waa horii qalan dhufanallee nu fuudhanii dhufan. Ganda dhufanii nu gaafatan. Ganda irraa fagoo jirru beeyda. Yaa gaafatan gartee ijoollee gaa jajjabdu ni waa erga. Eenyu guyyan dhukaas waliin banan. Yoo dhukaas banan tuun isiin tun yogguu lagaa ol baatu laal qarree akkana deemtu tana asirra dhuftee jecha laal. Armarra dhuftee nuti as jirra. Tuun horiidee akkasi kuttee maas. Jarri kun dhukaasa dhageenyee hayti hoggoo achaa luqaatan bira geesse jedha. Hay wardiyaa moora jirtii bara. Amma isiin dhuftu horii dhuftu eegani akkuma ciisaa ol ka'iniin isumaan harkatee illee fa'oo irraan jira. Amma maaliin gorre? Fiigilee bahuu hin danda'u? Qarree hallayyaa jira siillaa. Gooroon tun maal hallayyaa? Akkanatti darba malee tigirmaan nan qabdu jeetiin ciisarraa ka'ee guun ajjeetaan qabu hodhanii takka achii jiru. Anis bakka sanatti dhufte biruu deema qarree sanatti haadallee hafitti hin qabu. Akkumaan bakka sana ga'eeniin banaa dachii boolla ohii argadhe. Qullitti bakka banaa akka bakka idee achi bittiinii taariitiin seenee ijoollee akka bira takkaa jira ijoolleen akka nama afur sadiitiin si'a. Mucaan tokko silaa cimaa loltuu ajaa'ibaa jira fayyaa qabu busee qabee layda. Qawwee qaba takka qabaa illee wajjin seena. Ijoolleen biralleen haayidu bagaataa sunillee bare. Ijoolleen haayidaa tunis tamis laafiraa galchuu deemnu fa'a. Nam lamoo kanaa fi seenan. Goduma seenan jala seenan. Anamma kun akkana goduma kan darbii naa baqisee asiin seenu. Tattiin akka gun akkuma manaa kana keessa achi kaawwarti. Achi fiyyeetiin dhaabbadhe amma inni achi booda dachi yala godhi achi dhaabbadhe yoo dhaabbanne amma ijoolleen isheen seentee gattaqqachaatataa jeen isiin tuqeen deema goduma dhuseen kan hin gartuu bari isiin laal ilumaa tarkaanfatee horiiti laal miila ishee kuma gara laalla teenyeetu laalla itee nurra tarkaanfatee warra horii san malee nu garta warra horii hona jala kutti teenyee amma maaliin jogguutti qoon qat sa'a lama bakka sana keessa teenyu haala nagaan jee tigireen tun amma dhuftee bakka nu qabe bakka irraa nu guddisitan beeytaa reefa nu qalani amma maal jedhan beeytaa kan keenya dawaa biraan beeka garaa kan ambee wanni kanaa jira wanna garaadha teetiraa jaan kana teetira faa fayyadaan teetirlee hin jiru haa yeroo akkasana amma reefaa kan dhiiga dhugyaan boo dhiigni haraamii deemaa jeetti jala didi amma kana yeree qalanii isaanuma suutaa qopheeffataa jirtutti achuun biraa horihanii kutan amma wanti as bultii yoo as bulte bor sakattaa kaati waan kan hunda gartee dhumuuf asittiin harka seenna hayyee maal taanaan jee hin beeyni naan jira ragaan jira kanaaf beekama. Godin kun amma asiin taa'ee talaale godin kun amma hangas takka akka mana hundarraa jiru san achi hangas takka irraa siyaan eegamana jira. Amma akkaan ta'uu isaan jella asiin laale goda harguun gallaale qaawwa akkasuma kutee godin kun qaawwun isaa dabalaa kutee aduu amma gama asiriitii miiree dhihuuf deemti saafa'u.
ija gamaa iji takka nu akkana dhufti jecha. Ija akkana dhuftu tana gamatti aduun baati. Niin harka jecha aduu agarra. Amma gonni kun deemee baalagatti cufaa miti. Haasusoon hin jedhe habaanuu hin jedhe hayyee. Ammoo akkam jira seetaa akkuma gidaara kanaa jira wanti kun bakka amma nu jirru tanaan. Mucuja bakka itti hojjetu hin qabu. Maaliin warrema? Hanu garaan dhukkuboree haa lubbuu miire amma maaliin godhe? Amsoola tokkoo fi kofoo qabisa qomaa ofirraa qaba. Mucaa shubbidii biyyaa waan biraa maallaqa harkaa qabu illee kutee qabatteensi. Amma amalaan baase haree aniin beekan nama ijoollee naan baadiyyaatti guddadhee niin beekan. Akkasumatti bakka san qabadhee irra shorroo jee kun hanga takka gaddeemi bakka irra jaajjatan inni harkadha jecha. Bakka irra jirtu waan bakka sanatti addaan babaateeti jirtu. Sarara jedhee dhaabbadhaan ilaala amma ijoolleedhatti abooyyeen kootaa bu'aan jeeni. Didda ijoolleen warra beekuu miti. Bara ijoollee guddaa isaanii warra baadiyyaa guddisira. Hin beekan. Aboo gabu meeshaan kiyya isaan birbirti hafilee ni jiru laataniiti. Achuma irra shorroo jedhee buutiyoonni suni. Amma eegaan sa'a taana ka'e. Saa meeqa isaan tun? Sa'a 5 bi'ee miidhagus akka Itoophiyaa sanitti. Eegaa yeroo tana ka'ee godhe kana bakka itti ajjatanii irra deeman hin qabu. Harkaa takka akkanattiin bakka akkanatti irra ajjatan talabbaa jirtuu jira lakka madabatti. Tanarra deemeetiin hogguu bakka saniin naga buufte achiin ammas gabbu akkasuma osoo ijooti halkan hogguu bari amma maaliin shakka asii miti yoo jawwee mataati malee wanni takkalee as keessatti shakku. Gonni kun afaan isaa bal'aa duraan harkee miti. Tigireen tun amma buuteete. Goda kana gartee jalaan qabattee jirti. Maaliin tajeeti mala baafataa ture. Haa ta'u rabbi sani goone amma deemeeti hogguu ganama sa'a 5 waa ta'u. Eegan sa'a 5 asirii ga'e. Sa'a meeqa sa'a 12. Sa'a 12 sooma deema. Gabbahee 5 ittiin achiin gabbahee asiin gamma suuta ilaaleetiin waan ciisa waan soolaalee waan garreemi qajeelema. Miilaanin deemee kun gaddeemee xurree wahii jiraatatti bu'ee amma barii jira barii egaa guyyaa xiqqumaafi. Diinni akkana hin garre amma asirraa fagaadheetiin goda seenee ciisuu qaba. Asii deemeetiin goda gamaa jira. Amma ijji tun akkana dhufti ilaala bakka seenetarraa gara bahaati. Ijji biraa guddaan akkasi dhufatan karaa guddaan jiru. Asiin gaddeemeetu hogguu sana ga'e ija tan achi bahee gama ceehee gamatti ceehee bakkaan itti goda wahii seenu laalladhee hin garre goda xiqqaa wahiitiin arge. Na qofaa saawuu himaa salmi jala seeneetiin ga'ee ciisa. Amma barii eebiitee gaafa akkas deemuu hin danda'u. Goda gubbaa tana bultee halaalaa namni mana arga. Akkasitti oolee gaafa achi oolee galgallee eebbuu gayu magriibni gayu. Guyyaa soon tokko aniin beekame tooftaree durtitti deeme. Amma kun asirraa ka'u leenci qofa naannoo ta'uu da'aata. Karaa nan irra gad deemu kana yaa leenci. Leenci sun nama na fakkaata. Wanni hammaan diinni kiyya tigirmoo san qofa. Leenca huccuun dhibballee ta'e. Seetiin karaa guddaa jira kanarraan deemaa halkanii miidhee garuu waan gaarii ji'aa jira. Deemeetiin layni kun moo joogaa lagaa beeynu beeyta dur gandi keenya naannoo sirraa godhan malee teessoo warra keenyaatti eegan asi qabsoo sana nuutana turre niin beeka. Amma oguu deemee fee laga karaa guddaa ol baddarraa ka'ee daka deemu kana deemuun ooyiruun qonnaan jirtu xiqqoo gad deemeetiin ooyiruu takka harka'e boqqolloo amma ol kaatee amma dhalu jirtu. Kanuma ka'ee difeetiin seenee goojjoo wahii ilaalee namni jiru uummanni beektaa guyyaa achi ooleetu gala ol guddaa gubbaa gooroo gubbaa gala. Achi seeneeti ciisee rafee edaa ugaan rafne amma nyaata machi dura guyyaa lama sadii nyaatin guyyaa sanis sadii. Nyaanni yooni garagaraa gara nama inni dhukkubsa. Amma deemeeti seenee ciisee rafee hogguu barii uufa'u. Anzi sagantaa baafadhe goojjoo san keessa ta'u lafa ka'eetumaan dafee
bakka itti dhokadhu barbaadadhee gojoota irraa kun achi deemu muyni kun saaree jannaa beeyta lafa malagaati jira dafeeti akkasumatti waan kana akkuma maaree dhaddeef jireef suuta qaama godhadhee deemee wanni aadee jenka aadee tana dhageessan beekone aadee muka jedhii jira ka ilkee fa'aan suu akkatan naannoo gammoojjii tana biyya soomaalii fa'aa gurguran aadee tana akkana gachiisee kan hin jigin akkasa kutee muyni kun irra saaree tan isii jala deemee hunda isii achi dhaqee tolfadhee ciisee jecha achi gaa ciisee kun akka hojiisu ijoolleen ooyiruu tana eeydu qalamee fi waalee jaldeessarraa ni dhufte ijoolleen xiqqaa tokko ilma jette amma suutumaan amsoolaa kiyya uffadhee achi deemee ijoollee nagee afajaa akka maal jedhan akkas haaya gandi kee gubbaa dambii jira jan goor duyda dambiiti jira haaya amma namni gurguddaan hin jiru ilma qofaa jira ida maaltu dhufe gartanii namni waraanaa achi dhufinan diina Tigree dhufe barjaa dubartii xiqqaa lama tokko saddeet kana ni qorallee keenye ni xiqqisho bardi achi bulanii amma ati gara mahallee isaan toosa jiru biraa deemee jira namni dhiiraa ni dhufa inaan boodanii dhufan aan jedha akkamiin jee nama ijoolleen gammoojjii gaarii beektaa hiccitiin baftu naannoo dhaabni keessa turee miree hiccitiin leen baasan maaliin jeerree amma yooni namni abbaan keessan dhufe natti as jeelchaadha haa naannoo isa dhufee dudubbatuu hin jedhu yookaan mukaa dha'uu hin jedhe hayyee jedhanii aanseetuma achi deebi'ee ciisaa walii gaha garaa kiyya kana yaasulleen tolfadheetuma lafti gaabal as keessatti ciisaa toora zuurii jedhan kan amma gaha kana dhufee namni abbaan ooyiruu tanaa abbaan ijoollee tanaa horii obaasaa jedhanii bishaan obaasuu buusan gaararraa bu'an gamaan laga kana gamaan lagi guddaa lagamu joofte gamaan mayyuu jaaba mayyuu beeka lafa guddaa beekama gamanaan rigaata kanarra gadi qumbiidha amma ijoolleen itti himtee suutaas deebi'e jecha waliin suutaa maashina shorobee laalee maaliif ummata kana dhibbarraa dhibbattiin amana duraan dhaga'anii dhiiroo akkam jirti fiinaatu qabatee kutee ni yaa jedhu uummanni na beekanii amma kun suuta dhufeeti aboo kottu hin jeeri ena bira waliin haasofnee ittiin hime rakkoo yaa booga nama gubbaa bu'ee waa hojjaa faa buufte malee nyaannillee hin jiru maaluma sigoona jee ati gaas suma beekan jee namuma asumarraa galgalli gugee kana baaftanii jeeri amma guyyaa soo hin taatu nama dachii qotuu bu'eetu jira jiboota lafa qotu waan gartee itti gaasuwaata yan kana hojjaa faa dhaabbatee jiru waan akkasii faa dhufu jira gubaan kun inni horii tiisa asii gaajee isaan bira dhagee itti dhaaboo bahee ni jira juma jedhanii oliyyaa jedhanii bakka akkasii itti qarqaajee itti hime mallattoo himee fi ifii deebi galoo horii lol jira jarri ogguu isaan asilii geessina dhufanii hojjaa fi waan naafidaniiti niin dhugee nyaata bayte nyaanni nyaadhillee gara darnu arma yaasa nyaadhillee waan dhugaatiin na wayya akkasitti hayyee jedhanii xiqqoo teenyee kaan haa kaanu jedhan amma gabbuun gara amma diinillee isaa tana yaa'u gara bakka dachiitti mana ooyiruu qotaa jiru sana haala inuu jedhanii dhigaa jennee dhayinee yoo dhayine hayyee waliin haasofne amma waan goora gadii tanni jira waraanni fi warreen namoonni kee jajjaboo hundini laga gad hayaanuu jedhan aboo isin tooftaa diinaan beeytanii jeen laga mojoo guddaa harka isaatti diinaa akka itti deemu beeytanii anaa beekan jeen bakki isin keessa yaatu laga mojoo kana dakarraa kaatee ol dhufte hatta ugaadee fagoorraa sanirraa kaatee gubbarraa kaatee laga harka isa yaati bakka bishaan jira yaati malee bara yaatu harka isaan deemuu hin jeen naaf akkam taate jeen gara mayyuunaa miliqaan deemaan jeen mayyuu dhabaasaan jeen hayyee jedhanii nama tokko naaf godhanii galgala gamma asii kaane angalma garaan guyyaa sadii guutuu sadii afur qiyaas yaa rabbi sinuuf amma kaane gaarri olon dheeraadha ciisaa na
Halkan bariisaa guddaa tulbaanee gubaanee gandaa jira achi nageessa inni bira Mundi akkasitti fuudhee gaachi ture. Amma maal godhe manni kun achumatti awwaalni warra wal beeynu gurbaan sunis gaafii dalagaa fi kutatee achi awwaalanii muka achi oola guyyaa daggala keessa. Akkasuma anumaa achi jiru ijoolleen dhaabaa waraanni ergan eenyu jaalburii sofa haa ergan aanii sofa dhufan uummata ta'aniiti akkuma uummata achitti uffattee dhufe ibsaan tokko ijoollee dhaloota naannoo saniiti. Osoo deemuu dhagee amma koo gaafatu nama akkasii gartanii jedhee gaa isaa itti himanii beeyta waan nama beekan taateef itti himan amma. Abooba dhaliila isaa dhaliila isaa kodhamnee duu jiraatiin beekan. Haa kottaa jeetii fuudhee nama bira fidee ijoolleen gammattee waliin haasoo illee waan jedhame gaamba isaa fayyaan qabu sassoo hin danda'u gaariidha. Tiimi jara ni jira yoo danda'e rabbi uummata kanaatti gargaaraa jira isaan wajjin akkan ittuma bakka jarri jiruudha. Qaa'isiina gad jiran jaalburii safaa aanisoo waareefaa mojoo gad jiran wayyee jenne akkasitti futee amma maal kun asirraa isii jirjiiranii qabu bubbulee xiqqoo ganda biraa dhayne. Ganda sanirra teenyee ganda san goda qaba. Goda guddaa ajaa'ibaa tokko ijaa qaba achi dhaqeetumaan achumaan oola guyyaa galgala ammoo ol baheetumaan naannoo gandaa bulaa. Haga tokko achi guuturru namni dura taa'an naannoo rigaataa fi qumbiidha wal beeynu gaafa dura jaarre. Nan dhufee yoo dhufu waayee jennee gaa waliin haasofne amma isirraa fuudhee deemaan jee akkasi fuudhee kaasi jeegaa. Hayyee isaan biraa gayyaanee ganda kana biraa gayyaanee qarree beektaa ammalaa duusisun laal asiin gooroo jedhama duydi biraatu bal'aan kun gooroo. Armarraa gadi hanga lagatti duyda jedhanii duyda abaluu jira. Duyda kana namni qubatullee qubata. Amma duyda har'a gadeemeetuma bakka takka ogu miidhee bulligaa. Anis kan nama deemuu hin dandeenye. Goda guddoo akka mana kanaa jira. Achi jala seenee usiree bullee goas bullu kana jawween gurguddaan waama nama waa liqimsu kun gubbaa asii ja orbini beekaa warri gammoojjii kun barabbaa humaati anjawwee yoo sodaadhaa miti maaliin jeene si caalaan beekaa bariin jeene akkasitti as bullee guyyaa saga tokko as oollee galgala kan kaanii qabu mojoo buunee mojoo dheengada irraa hin bahee miree laga mojoo gabbuun amma jirra. Namni kun durtaa naannoo saniiti akka gaariitti uummanni siyaasa karaa dhaabaati beekte. Ati fuudhee namni kun firummaa si qabna. Laga mojoo naan kan jedha. Deemee hogguu galgalli ga'e bakka beekaa bakka takka makarraa baysee bulla diinillee gaagadii isin hin geenye madura. Akkasi guyyaa lama osoo oofee bakka jaalburisa faan jedhan dhageessee maal seete amma eegaan guyyaa jara waraana addaan bahee osoo wasiin ta'e guyyaa 31 ta'e jecha kophu jiraadhe. Guyyaa 31tti jara keenya walitti dhufnee achi booda isaanis alhamdulillah jedhanii nama naaf godhanii amma gara qumbii ba'an amma qumbii kanaan doontu. Naannoo reefu gara dhihaatiin rigaata gara bahaatiin mayi as ammoo ammallee gara dhihaatiin qumbiidha. Garri bahaa mayi. Yoo maappii faala laafsa isaanii gartanii gugalle iridiin ni hima. Akaan isin garsiisa maqaa dachii hojii. Amma asii fuudhanii gara qumbii na baasanii jaargaasaan faana karaa qumbii kana turanii akkasi fuudhanii amma dawaallee harkadhe kamitti dawaa harkadhe dhiifamtee irra kutu. Osoo achii nama boodaa sabbiraan deemini beektaa waan garaa kana namarraa dhaabu barate. Kiniinillee kan jiru eessaa harka kan bitee lafti gammoojjii eessaa binne. Amma magaalatti ergee namni waan san dawaa maal jedhanii salliitaa miti talbaa jedhan beektaa. Talbaa jedhanii jira. Salliitaa talbaan kun ni mucaataa beektaa. Hedduu gaarii. Talbaa kana bitanii fidanii sukaraa wajjin daakanii dhuubee dhufa. Ajaa'iba qaba gosoo qabbeessiin immoo dhaabee jira. Kiniinallee akka firii waa gaafa takka doozeejii maal qabu taa'ame kudhallee guutuun seewanii harkadhee maal liqimsee amma karaa rabbii fayyaana yoo dhigaa. Talbaan kun talbaan qoonxar jedhaniin isa
warri qontar ja'ansi haa. Amma gaa akkasitti sadhugaa ture wayyaa'ee amma deemullees danda'e. Amma gaa akkasitti jara dhaqee jara jarri fuudhanii qumbii dhageessisanii qumbii baanee qumbii irraa bakka galaasaa jedhaniit bakka qarree wahiicha dhageessanii jaarsi isa bahe gama bahe bookee. Bookee jechuun maal jechuudha? Dhihaa harargeedhaa jechuudha. Harargee dhihaa. Naannoo baddee isaa fi garam sorraa kaatee lafti hundi deemtee achi dhufte jechuudha. Bookeen tun. Yeroo qonni bila garsiisa ammarri gara laala. Warra akka maaphii tolchilee ni jira. Amma kanaafi achi hiboo jaalburisa bakka jaalburisa itti kufe jechuudha. Hiboo jechuun bakka jaalburisa boru ufaan itti kufe. Gaafas hin kufne beeyte jaala galaasaan achi jira. Achitti itti dhaynee waliin haasofnee gara arbina fayyisa amma dawaasa eega baraan dhufe harkadhee haa ta'u. Amma waliin haasofnee amma dirqama fudhattee akka deemtu jira. Eeyisa noorzi isti Soomaaliyaa fayyada. Eeyisa Bosaasoo lafti xixiqqoo wayyaadha. Karaa akkasiidha. Achiin akka nu wahillee baafatuu fi achiin jiru seensifatu ni danda'amaa. Hayyeen jeeni. Eenyu naa godhe gaani beeyta. Abbaa jiiksaa ni beeytame. Abbaa jiiksaa san doktor abbaa jiiksaa naaf godhanii. Hayyee jeegaa amma inni gara bookee jira ammaas gara laga raambis baanee gara qumbii deebine amma. Abbaa biyyaa roobaatu qumbii jira. Tilmee inni isin geggeessuu jee nama isin haa godhu jee hanqa kanatti. Achi dhufnee abbaa biyyaa bira haga tokko bubbullee baajjataa sunuuf kennee namaas amma lafa anni jaatana keessa jira namoo hayyoota anni jaa kanaan ogaateen kanaan beektaa hedduu wal beekan uummanni walee aananii. Ogaateen tokko itti hammaate Oromoo itti aantola gosa itti moggaafamti. Warra akkasii waliin moggaafamanii jiranii jira. Ahmed Abdii Araarsaa jedhaniini manguddoo naannoo sanii uuma hayyoota naannooti. Isaa jira warra ogaateen tanas wal beekanii waa'ee gosummaa tanas durra kaasanii walitti qabanii rakkoo qaban. Akkasitti tigee isaa fiiq hanga fiiqitti nama geessi. Nu geessi. Achi booda fiiqirraa nama godhiifi. Fiiq jechaa beektaa? Fiiqiin tuni ogaateen gama keenyaan gara isiin itti dhumtu. Diinni mulluu jenna sun baabila irraa kaasee achi dhufa jecha. Magaalaa fiiqtan amma isaanii ogaateen qabata warra maalii guurii qaba. Dur gara kaan anniyyaa qabaa dur guume. Amma achi nama godhiif jee hayyee jenne akkasii gaa qumbii irraa kaanee aanee bakka takka dhayneeti bakka san bullee achirraa kaanee mayyuu baane gaa mayyuu gubaanu ganda tokko nu kaanee achi hanqa namni itti qophooyee dhufnu jee inni deeme achi nu kaayeeti bakka dhayne tun ganda re'ee qofaati. Ganda re'ee qofaa kana yaala leenca yaala wanni yaada dhufe isa yaa leenca bakka sanii halkarra bii kana leenci hirrii malatti dhiisu. Daggala leencaati. Gaajee dhufeetuma halkan dhallee kana yookaan jalaan futus seenee reetan fuuru. Amma naa fi abbaa jiiksaa kun ala bullaa ibidda qabsiifanneeti kana gaaf tokko nuu asii ciisu. Ulee jalaan karra galtee dallee beektaa ala ifirra halaala ijaarame. Dalla uummanni ijaarretaan jalaan suuta jee dhufe. Re'ee tokkummaa fi meeqaatu beekte. Ibidda fuudheetumaan Ogun oluudhaan luluu taane itti gadhiise dhabee jechuudha. Kutee haga tokko booda Ahmed Abdii Araarsaa dhufee fuudheeti fiiq nu geessee fiiqna warra wal beekanii jee warra jiil jedhee ogaatiin kana keessa warra jiil kana wajjin haasee nama godhaafi jedhanii warra nama godhaniif maallaqa kennanii fi akkasiin fuudhee hayyee inni fi kutee gurbaan gaafa kaanii sosobalii ka ogaatiin nu godhan kun achi fiiqirraan fuudheeti gama hargeysaa ayyaana beekti. Eessa deemna amma achi deemne gara bahaa deemne achirraa deemne guyyaa lama fiiqirraa deemne bakka magarsaa barii faa gadaa gammadaa faa itti gatan san bakka san bira. Isin dubbannu waa anniin beekaa miti dachee maqaan hin beekaa. Sheekotii taanee keessi ana bita nuti gurbaa tokkicha malee. Abbaa kiisallee sheeka jennaan sobina akkas baay'ee nama dhiibsu. Hangaafaan isaallee ni beekaa ta'u sheekaas isaan ati dubbate waa si gaafatan anaa deebisaan jaani. Amma gurbaan kun akkasii fuudhee nu deeme guyyaa lama booda bakka naannoo jala itti keenya itti fitan san dhufnee achi bullee achirraa kaanee
magaalaa dhagamadoof jedhanii magaalaa dhagamadoof tana deemne dhayni toora ganamaa kana lafti addaan fagoo miti asitti gucaan nama beekaa gaa tokko jennee bullee abbaa jiigsaa beektaa wanni salaata illee beeku malee soomaliin nama salaanni maaliif beekte kaafira beekta duraan harree waddadhu hin jeene salaata hin jeene egaa akkasii fakkaatanii dabra malee garaa isaa okkisii keessa deemaa bara guyyoo karaa san deeme amma maal godha seete abbaan jiigsaa waddadhu beekanii al duraan akkasii beekee hin barsiifne namni waddadhu kun mirgarraa eegala fuula dhiqatee mirga dhiqatee kan dhiqatee mataa jee miila kan mirgaati useetu kan bitaatiin oofe namni dhiisiin jeema amma eedii achi baasee itti hime soqomu ofirraa ummanii umee beekaate akkasitti deemanii jedhu sun dogoggora kiyyaan jeeni akkasuma oollee makiinaa harkallee dhuguu toora sa'aa lama booda fuudhee makiinaa harkallee dhagaabbuur jaan kana achi bullee dhaynee amma qilleensi xiqqoo as gubbanna dhayani qilleensaa duraan isa dhayee jira kana qufaasisu abbaa jiisaa gaanii beekatawaa dawaa isumaatu na order namni dhaqee nu bita asii bullee halkulamoo sadiim ziyaa bullee mucaan ogaadeen beekta gandi keessi lafti ogaadeen waliin tuqan warra waliin tuqee jira warra waliin tuqlee nama jira garuu gosa tokko achi gaafaanii fuulee oguu makiinaa hargeessa deemtu arkan makiinaa kurree hargeessa dhayidhiboo. Hayyee kabajamoo hordoftoota keenya kurfiin torbaffaan ishee xalleessaa waliin qopheessine kan irra raawwata jalqabarraa kaastanii amma dhumaan waliin turuu keessaniif guddaan isin galateeffadha. Sagantaatti aanuun kurfii 8ffaa qabanne amma walitti deebinutti nagaan naa tura. Bye bye.